Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota amantaa Islaamaa hundi keessanuu kan kaabaa fi kibba baadiyyaa teessaniin daawwachaa jirtan. Akkasuma keessattuu jiraattonni magaalaa Shaashamannee baga gammaddan, baga gammadde. Ustaaz Umar Arsii kitaaba mata dureen isaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangaftootaa jedhu kan Ahmad Diidaa afaan Ingiliffaatiin qopheessee ture gara afaan Oromoo fi Amaariffaatti hiikuudhaan nuuf dhiyeessee jira. Kitaabichi kan eebbifamu Sanbata boru guyyaa 19 ji'a 10 bara 2014 sa'aatii 2:30tti eegalee galma aadaatti kan eebbifamu ta'a. Kanaafuu nurraa naafinaa isiniin jedha. Miidiyaawwan beekamoon akka miidiyaan Nurul Hudaa, akkasuma Hamilton TV, Afrikaa TV fi miidiyaa sooshaal miidiyaa kan ta'e Kiboo miidiyaanis ni hirmaata jedhamee eegama. Ustaazonni keenya bebbeekamoon Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa Ibsaa fi Ustaaz Qamar Huseen dabalatee ustaazonni hedduun ni hirmaatu.